አባትህን ሂድ ፈልግ ብሎ ነው። ከዛ እኔ ይሰማኛል ሁሌ በቃ። ከዛ እናቴን የሚደባድባታል፣ እኔንም ይደበድበኛል። በቃ የኢትዮጵያ ሕዝብ ሁላ እባካችሁ እኔንና እናቴን እርዱኝ እላችኋለሁ። እኔ ከዚህ ችግር መፋታት ነው የምፈልገው። ማለት ያው በፊት እንደዚህ አልነበረም። እኛ እንደዚህ እንትን ስንል እንዲህ አልነበረም። አሁን ላይ ነው እየተቀየረ ያለው። ያው ይቀማል፣ ይጠጣል፣ ያጨሳል። ምናልባት እሱ ይሁን የሚቀይረው እላለሁ እና እንደዚህ አልነበረም። አሁን ላይ ጭራሽ በቃ ይህ ልጅ ለምን አይቼ በቃ እሱ እሱን ለማስደሰት የማያደርገው ነገር የለም። በቃ ከዛ አባዬ ስል ሂድ አባትን ሂድና እንጥሮጦስ ፈልግ ይለዋል። በጣም በቃ ተምሬ የት ልደርስ ነው ሁሉ ይለዋል ማለት ነው። እና በቃ ጠፋለሁ ሁሉ ይለኛል። እንዴት ትጠፋ? Ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaalii yuutuubii Askaalichi jalatti argamtan hundumti keessanuu nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Warreen yuutuubii kiyyaaf haaraa taatan sabskiraayib, sheer, laayik gochuu hin dagatinaa. Asumarraan waan tokko dhaamsa dhaamsan qaba jechuudha. Dhaamsi kiyyas maal seetanii, yaa akkuma argaa jirtanii mucaan kun jechuudha gara miidiyaa adda addaa irratti yeroo baay'ee argee baay'ee tokko garaan nyaata, dhugaa dubbachuuf haasofni illee jalaa badee jira. Maaliif namoonni tokko tokko haadhas ta'ee bakka ilmoodhuma ofii akkamitti akka ittiin guddisanii hin beeku dhugaa dubbachuuf. Egaa mucaan kun hedduu takka garaa nama nyaata, Maariyaamin baay'ee tokko garaa nyaate, baay'ee na gaddisiise jechuudha. Mucaan kun xiqqaate waggaa 10 irra hin jiru. Idimee kanarratti akka siqiq jedhee daa'imti siqiq jechuu miti. Yoo fuula yoo badde hammam akka nama gaddisiisu, hammam akka namatti dhaga'amu injaa hin beeku. Garuu isheen fudhattee, mucaan kun abbaa hin qabu. Yaa abbaan isaa irraa narraa du'e, abbaan kiyya narraa du'e jedhee fudhattee gaafa heerumtu, fudhattee heerumte, mucaan kun akkamitti osuma argitu, maali namni tokko tokko sammuun sammuun nama tokko tokko akkamitti yaadan jedhe ani dhugaa dubbachuuf. Amma hojjettee, hojii humnaa hojjettee mucaa kana jiraachisuun, mucaa takkitii tana jiraachisuun itti waa'eedha. Kunoo warreen humna hin qabne iyyuu, warri maanguddoota iyyuu of jiraachisa, garuu mucaa kana akkan siqii gochuun ishee hedduu takka natti dhagahame dhugaa. Dubartoonni tokko tokko ani hin beeku akkamitti akka intinii jedhan. Maali? Jireenyi biyya keenya illee qaala'u, hojii humnaa hojjettee mucatti kana jiraachisuu hin dadhabdu. Yookiin immoo bakka akkana siqii gochuun namni tokko tokko, waaqayyoonis immoo laphee abanuufi. Waan garaa nama nyaatu dhugaa dubbachuuf, ani miidhuma kana iyyuu osumaan ilaalu baay'ee baay'ee tokko natti tola jechuudha. Maaliif bakka gadduma gadda waan nama gaddisiisu, amma mucaa kana ergan gaafa argeeti dhugaa sammuu kiyya intinii na jedhee jira. Maaliif baay'ee tokko garaa na nyaate dhugaa dubbachuuf. Osoo akkaataan ittiin gargaaru qabaadhe, ani waa akkamitti akkan gargaarus gaafadheen ture, gin namni inja'an hin beeku dhugaa dubbachuuf, hedduu tokko garaa nama nyaata. Waaqayyoon amala namtichaa saafiyaa jijjiiru. Maal jedhee yeroo mana barumsaa irree bakka yeroo hunda siqiqiidha nan jiraadha. Inni abbaat እኔ ሳቀቅ ማርያምን እውነት በጣም በቃ እኔ ልቤን ሰበር እውነት በጣም። Baay'ee tokko garaa nama nyaata dhugaa dubbachuuf. Jechumaayyuu bakka akkaataa ittiin dubbatanuyyuu nama dhiba jechuudha dhugaa hin jaa. Maaliif yeroo mucaan kun xiqqaadha osoo nama namni keenyas maal intin jedhaayyuu miti yaa waan hundaafuyyuu mucaa yeroo akkanatti assaaqaqamu yeroo akkanatti in argiti yoo fudhattee tooraan deemtu fudhattee irraa deemtee bakka biraatitti yookaan namumaafillee yookiin firummaattillee odoo kennite haala akkanan godhani dhugaa dubbachuuf namni tokko tokko kifuu wayiiti. Abbaa kee barbaadi xoosii abbaa kee barbaadi. Dhugaa baay'ee tokko garaa nama nyaata imimmaan sa'a naan naan naan. እና akkasii warreen dhugaa dubbachuuf taanan namoonni akkanaa kun namoonni xiqqooshii sammuun isaanii kun akkamitti akkamitti akka yaadan hin beeku hin jaa dhugaa dubbachuuf akkanatti hasaaqaqamanii biyya keenya keessatti xiqqoo baay'ee baqa dhugaa waanuma nama gaddisiisu guyyuma tokko waanuma gammachuun arganii waanuma baqa siqiiq nama jedhu waanuma biyyuma keenya iyyuu gara gariitoo laal laal nama hin goonedha gisee tokko tokko dhugaa dubbachuuf. Basuma yeroo tokko tokko dhugaa hin beeku. Abbaa fi haadha fi abbaa rabbiin yoo nama jaallate isaan dhugaa dubbachuuf adda isaan hin baasin. Ijoolleen illee saqqaqxi. Kan itti dhufus illee hin saqqaqxi. Ishiin yoo itti dhuftee ijoollee dhaan toltu yoo haati irraa duute abbaan gaafa itti fuudhe ishiin ijoolleedhaan toltu abbaan gaafa irraa du'ee isa tuni fudhattee too achi dhaqxee abbaan hin toluuf maaliyaan akkanaa dhugaa dubbachuuf biyya keenya san keessatti dhugaa uff baay'ee tokko nama asxallaa waaqa rabbi. Maaliif amma asittillee dhugaa dubbachuuf yeroo tokko tokko biyya arabaa kun waa baay'ee baqa waa baay'ee nama dhagachiisa. Tamasgeen waan hundaafuyyuu yeroo tokko tokko dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko maaliif baqa ani biyya keenya keessatti yeroo ammaa kana baqa namnis ta'ee baqa qilleensumtis sa'aatillee ta'ee yeroo kanatti baay'ee tokko nama jibbisiisa. Nama jibbisiisa nama jibbisiisa. Maaliif namni waliin tolu biyya isaan baqa namni daba daba walitti yaada. Waan hin taane walitti yaada. Kan biyyaatillee dhiise kan nuti biyyaatirra hafu warrumti as jiraniyyuu biyyuma arabaa kanaayyuu dhufanii waliif hin tolan kinoo kan biyyaa sanis asitti fidu jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beekan eessatti akka adeemnu garamitti akka adeemnu baqa hin beeku dhugaa. Mana kanaaf hedduu tokko nama jibbisiisa waan nama sururu waan nama dhugaa waaqayyoon bichaan waan gaarii nuuf haa fidu waaqayyoon waa sirreessu. Biyyuma keenya irra yaan dabdee jirtu tanaan rabbiin karaatti haa deebisu. Waan baay'ee nama sururu waan baay'ee namatti dhaga'amu hizuma hunda baqa waan keessi namaa gubu waan baqa kana kana kan dhageenyu. እና kanaaf isinin jedha yeroo hunda baqa waan hin taane daba walitti yaadu akkasumas immoo ijoolleen tokko tokko amma kan biyyaatirra yaafu asumattuyyuu baqa baratanii jiru waan hin taane walirratti yaadu baqa halkanii guyyaa akkamitti ishee akkas godhu baqa kan biyyaa sun dhufe asuma baqa kan biyya Itoophiyaa sunis asas dhufe jechuudha. Daba daba walitti yaadu baqa maal akkan jedhu bicha nama jechuma nama wallaalchisa dhugaa dubbachuuf. Ijoolleen tas jiran irra waanuma hin taane walirratti yaadu. Bakka waanuma biyya Itoophiyaa san keessa jiru kaa isuma bakka asis fidanii asittis biyya ormaa keessattis kanuma yaadu waan hin taane jechuudha. እንግዲህ ረቢን waaqayyoon ልቦና hunduma keenyaaf yaa kennu. Wanti dubbatamu, wanti siyaasaa, wanti biqa wal qoqqoodan kun yeroo hundumaa bakka yeroo hundumaa asitti illee sanu biyyuma arabaa kanatti irree naaf ijoolleen tokko tokko donqoonni asitti illee fidaniitu kunoo walirratti waan nama ajaa'ibu, waan nama soru, waan baqa gurri namaa hin dhageenye kana kana miidiyaa irratti waan arrabsu. Wuy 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 wuy, dhugaa dubbachuuf baruma ta'eetuma darbaa hin jedhaan, barumti kun iyyuu baruma ta'eetuma nurraa darbaa hin jedhan. Maaliifi namni amma baqa waanuma jira, waanuma baqa seexan yaadu, sammuu seexanaa kan yaadu namni illee akkasitti yaaduu qaba. Dhugaa dubbachuuf waan akkasii kana yaaduu qaba. Namni har'a waan gaarii waliif yaada jennaan, gizee wal bira dhaabbatuu qabanitti wal bira dhaabbatu jennaan, isaan gana baqa gidiraa walirratti yaadii baqa akkasa maal baqa nama jibbisiisa baqa dhugaa dubbachuuf taana. እና akkasii waan hundaaf iyyuu galata rabbii, galanni waaqayyoof haa ta'u. Homaa gochuun hin danda'amu. Waaqayyoonis immoo akka sirreessu abdiin qaba. Baay'ee waan namatti dhaga'amudha dhugaa dubbachuufi. እና kana fakkaata obboleewwan kiyyaa. Yaa abbaa buddeenaa mucaatis immoo waaqayyoon sammuu isaa haa deebisu. Waan akkanatti saqqaquudha. Iddoo tokko nama akka dhugaa rabbii nama taan dhukkube hojjecha nama wallaalchisa baay'ee.